Ega jaalatoowwan dirree baay'ee harka fuuna isin jenna arra waan haarii isiniif qabannee dhufnee jirra wanni haariin immoo maali kan jette yoo taate nurraa bartan nu dhaggeeffadhaa obsaan nu daawwadhaa. Yaani khayni qabannee isiniif dhufnee hedduu jabaateeti isiniif illee isiniif dhageessisuuf dhufnee jirra. Hedduu yaada kana gisee dhageessan akka dhiifama isin gootan hedduu bakka hedduu gaddinee jirra. Yaani khayni maali fayyadta yoo ta'e nusateenuu wal mari'annee guyyaa dila kana hunda drama isiniif hin dhiyeessine hedduu dhiifama nu godhaadha. Wanni isin hin dhiyeessiniifis nuti yuutuuba ilisuudhaaf wal mari'annee irra wal taanee yaada kana isiniif finnee jirra. Akkasumas ta'ee jaalala isiniif qabnu gaaboo nuti sadeen as dhiyaannee jirra jechuun anis akkuma beekamutti bultii jaareetiin jira. Wannan bultii jaaree jiruuf yuutuubaas dalaguuf naaf mijoomee mana hojiitii fi waan hedduu jira. Sanarraan jechuun waan meeqaa jira. Akkasumas sallee fi bahareetti himeetiin jira. Bahareenis akkasumas jechuun yeroo tokko takka isinii guyyeessa isarraa furdhaa sana godhuu dandeenya. Yaani tokkichaanis maali yoo ta'e salleenis akkuma isin jeetti yuutuuba dhiisuuf deema waan artii jaan keessaas bahu deeman isaan lachuutu maaliif yoo fayyatan taate isaas faamiliidhaatu dubbatee akka waan kanarraa fagaatu yookaan immoo akka waan kana dhiisuuf deemanii jiran isa yoo ta'es rasteen akkasumatti bultii jaaree akkuma jeesanitti himata kana bultii jaaree haadha manaatu ijoollee godhan haati manaa waan kanarraa fagaatu yookaan dhiisii yaada jiruun itti himtee jirti isaan lachuutu yuutuubarraa yookaan immoo karaa artiirraa fagaachuudhaaf isinitti ibsuudhaaf akkasumas gadda keenya isinitti himuudhaaf waan dhufanii jiran jecha salleen. Kuma bahareen jeetti anmileen gama artii kanarraa fagaachuuf hin deema. Wanni fagaachuuf deemus faamilii xiyyaatiitu waan kanarraa fagaadhu kan jaanii maana dubbachuu turanitti irraa tokko hedduu gaddaa fi gammachuu ijoollee kanaa wajjin dabarseetiin diraamaa isiniif dhiyeessine garuu gaafanti kun wanni waan faamilii irraa dhufeef jecha hedduu jabaateetiin dhiyoo sana hunda osoo diraamaan dalagin itti yaadee bahareef rasteef dhiyeesse. Saniif jecha anis waan faamilii na dhokkaniif jecha hedduu dhiifama naa godhaadha hedduu isinirraa bakka narraa hin mufatinaan isin ijaa hedduu dhiifama naa godhaa anis waan faamilii jecha dhiisuuf hin deema. Akkasumas rasteenis karaa bultii jaaree waan dhiisee jecha uumaa godhuu hin dandeenyu kana wanni isinitti himachuu feenus waan biraatii miti akkasumattis isaan lamee waan chaanaalaa yuutuuba cufanii dhiisan jecha ana immoo karaa hin dhiisu waan jiruun artii xiyyaanii mul'isa waan jiruun yuutuuba haarii bareetiin jira yuutuubni kee chaanalis maal jaa fayyadatan taanii wanta gaafattan ta'es biig bahar aamee jaa laayik sheer sabskiraayib godhuu wanta gadinaa na hordofuu ni dandeessa. Akkasumas ta'ee sanboota sooftirra biifaa soota takkaa jira. Nuti jechuun yoo diraamaa dhiisnee jechuun ijoollee keenya hin dhiisnu dirree baay'inii fi biig bahar aamee jajjabeessuu qabna. Akkasumas ta'ee sheerii fi sabskiraayib waan hundaanuu cinaa jira ijoollee tana jajjabaadhaa dalagaa waan hundaanuu isin cinaa jira salphate. Akkasumas ta'ee egaa nuti yaada kana wanni isiniif qabannee dhiyaannee dhufneef osoo daawwattootaan keenyaaf hin himin yuutuuba kana hin dhiisnu irraa hin fagaannu jenneeti yaada kana qabannee isinii dhufne yaada keenya kana akka dhageessanii isinillee ijoolleen tun eessa baddan hin jenneef yaada kana qabannee isinii dhufne hedduu dhiifama nu godhaadha hedduu dhiifama nu godhaan isinii ijaa nu jabaateefi egaa nu jabaateefi maal godhuu dandeenya. Akkasuma daawwattoota dirree baay'een maal waan dhagahamu beeku ijoollee tana dhugaadhaa waa waliin mufannee jira waliin mufachuudhaaf dhiisoo osoo hin ta'in isa faamiliidha isa immoo haadha manaati maal godhuu dandeenya duuba saniifuu artiin ta'e bilaa shaafoota qabdi ana immoo kan jidduu jiru maaliif hin dhiisa yaada jiruun yuutuuba bahar armee jiru isin bareetiin jira hordofuu ni dandeessanii galatoomaa. Egaa akkuma beekamutti anaa fi rasteen hedduu bahareen nurraa uffatee jira waan yuutuuba kana dhiisuuf deemuuf jecha isa wajjis xiqqoo waliin mufannee osoo hin ta'in waan hundi dhiisnu kun muffatee saniifuu isallee ni deeggarra nuti bakka inni nu feesutti kaameeraa duubaan ta'ullee ni gargaara yoo nuti walqunnamuu fetanis eefibii fayyada jira anaaf rasteellee achi muqannoo dandeessu bahar garuu yuutuuba isaati irratti isa jajjabeessaadha isaa wajjin turtii gaarii isinii jenna naafi baharee naafi rasteen amma booda yuutuuba keessaa ammoo turtii gaarii isinii jaa hedduu dhiifama nu godhaa isinii jenna hedduu takka dhiifama godha uummata keenya isin jaalanna akka dirree baay'ina guddistan kanattis jechuun biig bahar aamee guddisuu qabdan fi waan takka jira haasawaas takka waan hundaa'u akkuma dirree baay'ina sanarratti sandaran bareechee isiniif dhufuu deema waan babbareedaa meeqa qabaa waan babbareedaa isaa sana hordofuu keessaniif jechuun eeggachuu qabdaniin akka ajaa'ibatti sooftarra hafiifaa. Anis akkasumatti ijoolleen tun jala hafuu isaanii hedduu takka irra dhagahame.
maaliif hojii nyaannee beelaa fi dheeboo hojii dabarsinee rakkoo meeqa keessatti baay'ina kana dirree baay'een kajoo kana hojii dalaguu turre akkana gisee isaan lachuutu na jalaa kan karaa faamilii kana hedduuta kana dhagahame garuu hafuun qaban jeetii yaada ture gisee na jalaa kan hedduuta kana dhagahame waan hin jeellee beeku. Bahar atlee nun khayti atlee hedduu dhiifama si gaafannaan naa fi rastee waan karaa aartii gama dura si gisee deemu fecha hedduu dhiifama nu godhi bahar. Abshir takkuun qaba aan woomisa deeman karaa na jalaa tanii malee waan biraati. Hai subii hazaanu jira haza? Azaana moo? Osoo hin dhaabbatin Isin nu godhe kijiba keessan jennee kun ilaalamu iraaballee irraanfanne. isin shawwannee daawwattoota keenya isin shawwannee jirra nuti. Soomara keessatti isin shawwannee jirra ganaa soomara booda walitti deebina diraamaa hin dhiisne amma waan hasaanee jecha olii kan kijibnu nuuf ga'a. diraamaa fidanna keessaa illee kijiba fidanna keessaa fi diraamaa fidanna keessaa wallahi ammaan kana jechuun rukuu akkanaas gana kijiba dina kan fidannee Elbaa jira darzana. Elbaa jira darzana. zanzanaa jira kotorbaandii akka Garuu maal goona gaa dachii ramadaana waan taateef azaanee jira eega hiraabbattee booda yookaan ammoo eega azaanee booda kijibu nurraanii fokkata waan ta'e jecha hanga kijibna nutti azaanee maal goona fuudha. Baatii soomanaa keessallee kijibuun galgalallee guyyaallee hin ta'u garuu nuti isinuma kana bakka isin shawwannaa jenneeti isiniif kijibni hedduu dhiifama nu godha akkasumatti illee wanni isinii himu. Mucaan kun Tasaa dubbatu. mucaan kun fuudhuu hin deemu ganaa jaartillee hin qabu namni isa dubbisuu beekan dhalaalee yoo jiraattan gaa singilidha ganaa jaartiin qabu. wattaatiidha Namni kophee quxii isaa beekan irratti wala akkasuma. Egaa daawwattoota keenya akkanatti gaa noochi kophaltanii noochi waa dhufeessanii galatoomaa isin ganna. Kiyyaan aare qoygaa kiyyaan aare sanuu booda. eenyusa bakka isaa eenyusa Mucaan haasota boo jirtu sana hedduu dhiifama nu godhi gaana sirraa hin hafne. Waliigala xiyyaan aaree fi xiyyaan aartillee dhiifamaa isin jedha. Ati kan biraan jirtu sana faan dura. ati keessaafu Akkasumas daawwattoota keenya kan dirree baay'ee duraaluu keessaniif daawwachuu keessaniif galatoomaa isin jenna har'aa miti torbaan dhufuu yoo rabbi jee iida booda wal agarraa guyyaan keenya hedduudha galatoomaa isin. koonsartii nuti qopheessine san homaa uummata keenyaaf hin himne fandisheetii jechuu eenyusa umaree yaamneenii ture barsa umara Melu raabsin san inni dhimee fandisheetii umaree yaamneenii jechuu koonsartii uummata masii hunda gaafannee finnee jirra samboota koronaa seenee jechuu sababa koronaa sanii nurraa hafanii jiran samboota uummanni keenyaas akka nuti muufannee koonsartii sasira uummata kaayiroo kana zikirii ajaa'ibaatiin jechuu uummata kaayiroo kana uummata ma'aajii kana baxala gooneennee sapiraayiz gooneennee yaadnee turre koronaan nu seenee jechuu yaada meeqa nurraa battanii jira ammas koronaan deemuu deemaa Awooras ta'e azaanee jira kijiboo guddaa waan aboo Hedduu ijoo mana godhaa